Ambe ambaruu koo. Hin kireeffamaa gurbaa. Maaltu? Laagaadhaa tarsaa hartaafan jedhe illee amma. Nammu kaara bannaati. Maal mukoofta abboo? Sanbata xinnaa dhufu hoteela intarnaashinaala Dololotti bar koonsartii ajaa'ibaatu qophaa'ee jira. An koonsartiin bishiriyyaan irra hin jira natti hin tolu. Bishiriyyaa Boorshaa gaa koonsarticha irra jirti. Leencoo gammachuu hin jiraannes hin dhaqu. Leencoo gammachuu sagliin illee jira gaa. Okkokko. Natsaannat Sultaanoo. Natsaannat Sultaan gurbayyoonis illee affeeramtee dhufteetti gaaboo. Mucaan ni Haacaaluu Awwaardii mo'ate. Kuul Sureenoo. Kuul Sureen illee jira. Kuul Suree qofa musti fakkaatin. Miikiyaas Charnat illee qophaa'ee dhufee jira. Miikiyaas Charnat isa yanee dahaa jedhee sirbu moo? Eegama. Dhaqaan jiru. Maaliif hin dhaqxu? Birriin qabu ka artistiin kun hundi dhufee eenyutu natsaa na galcha? Gatiin seensaa bilisaan sa'aatii 9 irratti ati dhiqattee faayettee hoteela intarnaashinaala Dololoo qofatti qaamaan argamuu qofa. Natsaan eebbaan akka kootii sin dhaqa jechuudha. Dhaqee akka barbaade bashannanee galuu danda'a. Ammas garuu dhaqaa hin jiru. Ammoo maaliif gaashii? Dhaqee utaalee faafashedhe yeroon deebi'u miilaan dafqaa deebi'uudhaa moo hin dhaqu. Waa'ee miillaan galuun jiru. Ati dhaqxee fo'ayettee gilindistee yeroo kaatu wanti manatti si geessu geejjibni qophaa'ee jira. Akkas taanaan hin dhaqamag. Samira. Wayya. Eenyu hanaanitti han. Hayaatiin wayya. Hayu. Xinnaa qaxaroo qabda? As hin jiru nagaatti. Ambe ambaruu koo. Qamu qamarii jawaare. Eh? Gaafa xinnaa qaxaroo qabda? Koonsartii dhaquufanii eenyu wajjin? Anuu eenyu wajjin dhaquufani? Giroodha ka qobaan deema. Ani ifatu wajjin deemna waliin fu'aa inni deebina. Qaabi gaa.